Nama jimaa hoggaa qamahe jaartitti hin haajamne jira. Ka jimaan shahawaa irraa yaasu. Akkuma san hoggaa dhageenyu shiishaanis akkas godha jedhan dhala. Nama tokkootu naa hime afaan isaatiini maaliif hin heerumne jennaan alhamdulillaahi shiishaa qabnaa maalitti dhiiratti haajamnaa jette naan jette jedha. Akkamitti? Waan silaa gartee dhiiran nama geessu san shiishaadhaatu fudhate akkana naan jette jedhe. Laal wanni takka halaal fakkaattee haraam callatta nama geessitu jira. Jimaan yoo namni akkasi qamahee aqlii tee si jijjiiree haqa gartee warra keetii sababaa jimaa kanaan meeshaan tee kuftee ka warra kee sirraa agabu taate jimaan sadarkaa haraamii dhaqa. Dhaggeeffadhaa. Jimaan sadarkaa haraamii dhaqa. Sadeessaa namni jima afaan kaayee halkan hirriiba hin qabne ka guyyaa.